uumama gurraacha garaa garbaalee mugaraa tarila waaqa ciicoo gurraatti waaqa saglaanii ayi boorana waaqa sharan gadaa oromoo kan nagaan nu oolchite nagaan nu bulche kan nagaan nu bulchite nagaan nu oolche daafii sababii nu oolche kaffaanti lafaan lolte kasammuu waaqa lolte nu oolche hamaa nurraa qabi tolaa nutti qabi uumaan si kadhannaa nu dhagaye xiqqaa nu guddis qal'aa nu furdis guddaa nu mul'is alaaf mana keenya nu tiksi rooba gagayyaa nuuf roobi barri kuufaan gabbina bakka nu itti wallaale waaqayyotti nu haa guutu. Ardaan nagaa, bobbaan nagaa, birraan nagaa, waareen nagaa, waariin nagaa, dheedhiin nagaa, yaaliin nagaa, kubbiin nagaa, rabbiin nagaa, kuusaan nagaa, kuusaa golgos nagaa, dirreen nagaa, dirree liiban nagaa, liiban golboon nagaa. Hayyee waaqoomaa gurraacha garaa garbaalee immoo garaa taliila tokkicha maqaa dhibbaa waaqa bokkuu gurraachaa waaqa ciicoo gurraattii waaqa umee walaabuu waaqa sagalan garbaa waaqa sagalan yaa'ii horanaa waaqa torban baareentuu waaqa caffeetumaa waaqa shanan gadaa oromoo akka nagaan nu oolchite nagaan nu bulche akka nagaan nu bulchite nagaan nu oolche kan faanti lafaa ol ka'e kan sammuu ooqa ol ta'e nurraa qabi. Uumaa si kadhannaatiin nuuf dhagaye xiqqaa nu guddisi qal'aa nu furdisi guddaa nu mul'isi